Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Arraas insha Allahu ta'ala akhbaarul humqaa seenaa gabaabduu takka waa'ee dubartiitti irratti xiyyeeffatte isiini saniin qabadhee dhufe insha Allah. Odoon ishii ergaa teenya hin dhaggeeffanne hin laalleen dura YouTube keenya subscribe godhi. Achumaan itti aansee like godhi, shareis godhi, obboleeyyan kee biraan gahi. Gaaf tokko warra tokkootu jira jedhan, haadha manaati, abbaa manaati. Abbaan manaa mana taa'eeti, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, hora naa kan, yaa Rabbi, hora naa kan, yaa Rabbi, hora naa kan," jedha. Hogguu kana fiif jechaatuma dhufte alaa ol seente. Hogguudhaan ol seentu, "Maal kadhachuu jirta?" jetteen abbaa manaatiin. "Yaa Rabbi, hora naa kan" jeetiin, "Rabbi kadhachuu jira," jeen. Hora tana isiin hin beektu, quba qabaadha. Hora tun maali jennaan, dubra jannataati haa isheen akkasa ilaalee. Hee, dubra jannataati, ee eessa kadhachuu jirta dubatteen? "Jannata keessatti hin kadhachuu jira," jeen. Ahaa, eega addunyaa tanarraa godaannee baan taateen? Eehii jeen. Bakki dubri jannataa hooraleeniin san hin jirre eeysaa jetteen. Adaabaa jeen. Naafiti adaaba sun inni wayya, adaaba sun kadhadhe jetteen. Subhaanallahi alazim. Ergaa barakatti gammaddan abdiin qabaa, share waliif godha. الحمد لله ربي يا كان كما قارين كن إسان الراجرات رحمن جتن كمne. الحمد لله ربي يا كان كما قارين كن إسان الراجرات رحمن جتن كمne.